hadha rakkoon deemaa jiru ka jiru naannoo shaggar kana keessatti naannoo finfinnee kanatti diinonni fidanii yeroo istooras keessa godhatan lafa oromiyaa keessa dabree dhufa karaan kun poolisa oromiyaa karaa kana gubbaa jira lafti keellaa yookaan itti waasa kattaan karaan kun ummanni kenna waa hedduu quba qaba garuu wanni ummata keenyatti himame sammuun ummata keenya keessa jirtu nama tokko ibaluun sun biroorra ibaluun sun amantiisanii ka jedhu kanatu nu nyaatee nu cabsiyaa siin nu ga'e jechuudha. Maal siin jedhan beeytanii waa'ee gandaan dubbatiin tokkummaa malee siin jedhan hattu warri sun abbaa feete ta'e. Inni sun akkaataa itti namoota hattuuf keessa dhossanii kabiraa ittiin miidhaguuf deemaniif dantaa ofii itti tiksan jechuudha. Baasi akkasitti gingilchitee adda baasteet waan tokko qulqulluu lafa keetteeti waan tokko maaliif gingilchitati? Maaliif afarsita? Hubaa fi callaa adda baasuudhaaf dharaaf dhugaa adda qulqulleeffachuudhaaf ati garaa kan kee maa heexoo itti dhudda maaliif waan garaa si baasu itti dhudda garaa kee qulqulleessuudhaaf garaa ofiitu amantii dhaba heexoo itti dhuganii jedhan namni yoo wanni hundi atta bayeetti gilkee itti qulqullaa'e ibaluun namaa eenyummaan namaa beekame namni waliin tankaarfachuu danda'a jechuudha. Kanaaf naannoo hadha finfinnee kana yeroo finfinneetti qawween guuramee daangaalee irraa boottii daangalee haala adda addaatiin asii guurama. Hadha finfinnee keessatti fakkeenyaaf mootummaan federaalaa sakattaa poolis federaalaa ibsa baasee jira manoota seenee sakatta'u naannoo hedduu information jiru kana seenuu deemaa jira. Shaabiyaatu jira nafxanyootatu jira ummanni kuni kawliin galan kawliin dalagan fuudhaadha karaa kana fakkeenyaaf yoo fudhanne fakkiisini kaa karaan keessa deemamee wanni kun marti galu kiiloomeetirri meeqaa lafa oromiyaati jechuudha. Keellaaleen keessa daru hundi lafa oromiyaati bootteetuu fe'amee adda rasaasni qawween fanjiin reediyoon qunnamtii wanni hundi guuramee asii gala. Makiinaan galuun ooroodha yeroo iddoo agartanii jirattan. Kan irraa ka'uus Suudaan fa'aa irraa ka'a. Yeroo baay'ee karaan dhufuun sanii jechuudha. Amma karaa Jibuutiitiin, karaa Somaalee, karaa Keeniyaatiin, karaa hedduun diinonni keenya meeshaa akkasii fe'anii biyya keessa galchanii jechuudha isin galee. Kana qofaa miti amma duulli haarawaa amma jawween faatii eegaltee jechuudha. Ijoollee Oromoodhaa waraana Tigreen akka agartee leenjistuu fi nafxanyaa leenjiftu keessa shaneelleen waraana achi deebisanii walumaa galatti jechuudha. Ganda Oromoo naannoo Oromoo keessa facaasanii ammallee Oromoo ficcisiisu. Waan ajaa'iba deemaa bara wanni dalagamaa jiru. Wanni amma godhamaa jiru ganda Oromoo guutuu bakka arganii gubaa deemu ajjeesaa deemu Oromoo isin himee ture. Asiin dura Mustafaa waan kana iyyaa ture. Garuu namni nama dhaga'u xiqqaadha. Namoonni dhimmi ilaalu rakkoo tokko jira waan tokko isin hima Oromoon. Rakkoo Oromoon qabdu sabni keenya kiyya qabu arge. Oromoon silaa lafee duddaa taatee biyya kanaaf hadha. Mootummaa kanaaf daladdu. Harki xiqqaan mootummaa waliin saa 24 dalagaa jira. Harki xiqqaan harki tokko. Harki 25 50 waliin dalagaa jira. Harki 50 aggara deebinu hin qabnu waan goonu hin qabu jedheeti nafxanyootaa fi TPLF'n eegaa jira Shaabiyaa. Harka kam? 50 25 70 harka tokko 76. Harki 24 abbaan fedhe dhufee haa bulchuu biyya tana kaayyoo fuudhee hundinuu aabbuudhee jiraachaa jira. Rakkoon Itoophiyaan qabdu kana. Saboonni kuuwwan sabaa sablammoonni Oromootu biyya harkaa qaba dheerafee ture. Oromoon uummata guddaadha. Gaafa uummanni kun gabroomne eega uummanni kun bilisoome hadha abbaa biyyaa ta'ee biyya qabatee bulche bes amma achedhee diriirfatee rafee ture ganda ofii ijaarrachuu waa hunda deebi'ee ture jechuudha. Yeroo hadhas deebi'anii ammoo amma haalli kun deemu uummanni dammaqee hirribaa lafaa ka'ee yeroo laalee jedhu maaltu dhufaa jira jedhanii girrisaa jiran jechuudha uummanni. Saboonni kuuwwan naannoo Somaalee keessatti amma Mustafee waa inni haasa'u agartanii rakkoolee deemu kana Mustafaan tuqee ture asin dura jechuudha. Ogaadeen irra waan dalagaa turte Jawaarfaati. Eessatti? Keeniyaa keessatti warra Ogaadeen waamanii haarawatti ijaaranii bakki itti yaaddame Magdashoo keessatti waraana naga eegsistuu Itoophiyaa baasanii shaneedhaaf faannoo achi leenjisuu ture hin taane jechuudha. Eegasii Keeniyaan waamamee Keeniyaatti qindaamee wanni hundi biyya alatti DC Washington DC'ttis wanni hundi dalagamee Ogaadeenis akka deebitee karaa gartee riphee olaatti deebitu godhamee jira jechuudha. Kana gahee guddaa kataba tokko Jawaar jechuudha. Kuuwwan warroota Keeniyaa keessa jirantu jiranii liistii isaanii maqaa isaanii qabnaa jechuudha. Biyya keessaa ni qabna eenyuuf akka ta'e jechuudha. Namoonni dalagan mootummaallee beekuu qabu garuu maalidhaa? Namoonni hadha mootummatti dhiyaatanii himnee turre yeroo dheeraa.
Ammas kana kaa muummichi ministeeraatiif warri dhimma laalu haalaan biyya kanaaf dalagan kanama kanaan isinii warri dhageettan qofaa miti. Egaa rakkoon jiru maal beektu namoota dhimmi laalu argachuun jajjabanu. Fakkeenya muummicha ministeeraa arguun namoonni akka kennaa jajjabdu. Nuumi namni gartee ministeeronni argachuun muummicha ministeeraa jajjaba biiziidha. Nama akka namaa taa'eetu maali waajjira keessa taa'eetu argattu miti. Sa'a 24 dalaga namni kun. Sa'a xiqqoo rafa. Sa'a 3 akkasii dhageettan miidhaa dubbatetti. Nu'uu miti namoonni gartee biyyaaf dalagaa jiran warroonni dhimmi ilaaluu akka argatan xiqqaadha jechuudha. Namoonni as gad jiran ammoo irra guddaan isaanii just wama takka waan ta'e diinni xaxee jira. Dallaan hunda bakka hunda xaxee akka wanni takka nama dhimmi ilaaluu bira hin geenye kaanii jiran ijaaranii namoota dhugaadhaan biyya kanaaf dalagan jedhee lafa kaan guutuu isaanii akka dhageettiin arganne namni irraa waan dhageen wanni isaanii bakka takka hin geenye xaxamee kaamee jira. Hattuu warra ofii ijaarratan, aktiivistoota ofii ijaarratan, haga insaatitti informi Oromoo keessa jechuudha. Oromoo namoota hubannoota qaban guututti akka wanni takka wanni isaanii bakka dhimmi ilaaluun geenye godhamee jira. Anamma nam tokko irraa argamu maali peejileen kenna jechuudha. Fakkeenyaaf nama peejii nama 180 na jala jiraami. Namoota namni 2,000 3,000 jala jirutu gabaasaan isaanii guyyaa irraa damee dantaati kaatiif bakka hundatti gala. Raayyaa ittisa biyyaatii gala. Argee jira namoota amma gartee jeneraalotaatitti dhaqee asiin dura isin tuqee jira. Abboo ati illee aktiivistiidha nama naan jedhee jira. Abboo barsiisuu fi namoo quba qabnaa wanna kan kiyaamu nam tokko nutti hin ergu. Wallaahi. Maaliif ani beeka. Namatti kallee baradhee jira alhamdulillah ni beeka jechuudha. Namoota illee arginee jirra. Namoota waa'ee kenna hidhanii as gadi jechuudha. Akka gartee maaliif hattu jira ijaaramanii danta'a waan hundaan cufanii namoota gartee qulqulluu hubannoota hin qabne nama kanan beekne kaasin beeku fakkeenyaaf namni warri mootummaa kun akkanumaan as gubbatti nu arga sooshaal miidiyaa kana gubbatti arga ta'anis caqasanii yeroo hunda seera deemanii sin arganii namoota odeessaanii fidu jira namoota guuree waan kana hunda ciree facaasu jira warroonni kunniin nu keessaayyuu amma fakkeenyaaf nu namoota akkanaa namoota akka jaalbantii nama akka gartanii jaalmurtu guutuu nama akka Gadaa TV namoota hedduu kanneen maal jedhaniin warra OLF kaleessaati shanee achi nu ramadan yookaan shanee kana namni naan jedhee jiran jira jechuudha. Walumaa galatti kunniin gara sin nu kaayan. Laala sisteema isaanii. Kun bira dabree sisteema hedduu kaama nama ati waa hubattu waa beektu yoo taate akka wanni kee fudhatama hin qabnetti xiqqaa irraa guddaatti ijaaramee dhumatee jira. Kanaaf wanni kana isin tuqeen maali? Wanni dalagamaa jiru deemaa jiru jechuudha. Ijaaramee bal'innaan gadi fageennaan deemu jira. Karaa kanaan maaliif kan dubbadhu? Namoonni viidiyoo kiyya dhageettan hedduun warroonni mootummaa ministeeronni dhageettan ni jirtan warri jala jirtan. Nama as kee jiru jira nama lama arguu jira jechuudha. Namoonni waliin dhufnee waliin dubbannes ni jirra teenne. Rakkoolee jirullee asiin durallee. Rakkoon jiru kan dalagamaa jiru mootummaa kana keessa warroonni Jawaar wajjin Faannoo wajjin Marroo wajjin dalagan waan kalee dalagan caalaa hadhas keessa dalagaa jiran. Namoonni mala kana mara baasee ni yaadattan asiin dura akka gaarii warri na jala jirtan ni yaadattanii mootummaa keessa seenanii dalaguu deemaa jiranii. Namootuma silaa dhimmi ilaaluullee itti fide jechuudha. Qawwee galchuu deeman namoota alaa leenjisanii galchanii jiran. Aktiivistoonni isin jala guurtan irra guddaan isin faarsaa isin irra dalagaa jiran. Bakka hunda deemanii ganda hunda keessa nama ijaaraa jiran jedheetti garuu fudhatama hin qabnu. Amma aktiivistoonni qilee hunda bu'anii olii gaffiigantu jiran. Ijaaruu jiran Jimma keessatti, Arsii keessatti, Wallagga keessatti, Shawaa keessatti. Warroonni kunniin fageennaan gabbanii dalagaa jiran jechuudha. Warri ammas deebi'ee harka dha'aa jiru kunillee kana dalaguuf galan. Wal abaaranii karaan inni jiru waan kalee itti saalfanne itti qaanoofne. Jecha keenya kalee boruu nu gabbaasanii nuti haga feene ammaatti mootummaa kana faarsinu fudhataman argannu maal goona? Okay, as dhufnee mootummaa kana sisteema addaatiin faarsinee maaliif gowwaa Oromoon akkasii kaan jechuudha ni beekna. Ani asiin dura fakkii isinii kaase nama tokko kan mootummaa keessa amma jiru ka gaafa wayyaaneen dhufte ani fi kiyyaa nama guddaa gaafa san ijoollee qabee innis qawwee harkaa qaba inni illee qawwee harkaa qaba.
nama waliin tiseenee yeroo agartee nafxanyoonni adaabbaa keessatti akka ittiin binne ittiin gurgurre jedhan isaa bira cufatees taa'ee waliin haasa'u tiseenee qabee baaseen. Gurbaa naan jedhee jechuun isin meera isin dura. Taa'ee waan akka hin beektu ati siyaasaa Itoophiyaan beektu naan jedhe. Namni haqa dalagu Itoophiyaa keessatti hin jiraatu naan jedhe. Ati jiraachuuf beekumtii argachuudhaafi namni aayyoo fuudhee hunduu aabbuu jechuu Oromoon jettu kun lafaa ka'ee jedhe sitti hin fakkaatin jedhe. Ana dha wayyaanii waliin jira naan jedhe tamma mallasii waliin jira naan jedhe. Ana gawaa jira isaa deema. Yoo boru inni sii deeme kabraa dhufellee waliin jira naan jedhe. Angaafa dargilee dargii waliin jira naan jedhe.